Ibn Abbas, ما شاء الله، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhiifama obboleeyyan, sheekotii tiyyaa, ulamaa'ii teenya dura dhaabbadhee hadda sibiilli tokkolleen ka bakka tanan dhaabbanne kaniin mataa jala qabadhu isaan dura dhaabbadhee dubbachuuf hedduu ulfaata. Dhiifama isaanillee dhiifama gaafachaa. Dura irratti warreen galatoonfachuu baachuu Allah subhaanahu wa ta'ala. Egaa Rabbi galatoonfadheen booda keessummaa teenya, sheekotan keenya, ulamaa'ii teenya, warreen gartee biyya teenya irraa nuu dhufan, wanni isaan nuu fidanii dhufaniis gaa yaada biyya teenyaatii fi ilmii baadhatanii jiran itti gaafatamummaa isaanirra jirtu. Eegasii ammallee jama'aa gartee sagantaa tana qopheeyse Al-Ihsaan isaanillee jazaakum Allahu khayran jechuu barbaada. Itti aansee sheekota keenya warra as keessa jiranillee Rabbi subhaanahu wa ta'ala umrii isaanii nu haa dheeressuu, isaanillee galatoonfachuu barbaada. Itti aansee hawaasa keenya bal'aa sagantaa tanarratti argamtan, yeroo teessan ifaajjanii, isinilleen ifaajii teessaniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala galata keeysan. Waan isin jaalattan gaa kaayuun teenya guddoon jannataa, jannataa Rabbi isin haa qananiisu. Obboleeyyan, asirratti sagantaan ani naa kennamte waa'ee ilmii Naayiroobiiti. Kana sa'aalleen xiqqashoodha, yeroolleen salaataa fi yeroo laaqanaatti namnis daddabee jira. Ammoo waan inni jechuu barbaadu waa'uma gartee ijoolleen munshidoonni keenya jette kana, Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaanirraa haa jaalatu, waa'ee ulamaa'ii kana xiqqoo gajjabeessuu barbaada. Maaliin hin gajjabeesse jennaan, qissaa gabaabduu takka. Nabi alayhi salaatu wassalaam gurbaa dargaggeessaa tokko isaaf dalaguu ture, isaaf hojjechuu ture. Gurbaan dargaggeessaa kuni Rabiica ibnu Kacab janiin al-Aslami, khaadima Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Kana duuba Rabiicaadhaan Nabi alayhi salaatu wassalaam, "Yaa Rabiica, ati maaliif hin fuune? Siboo maan fuune? Fuudhi," jaan. "Yaa ergamaa Rabbi, ani sin kaddama, yoo niin fuudhe gartee masuuliyyummaa itti gaafatamummaa hedduun narra natti dabalama, ani na dhiisi," jeen, sumaan kaddama. Guyyaa bitti aanus, "Yaa Rabiica, maaliif hin fuune ati? Yaa Rabiica, maaliif hin fuune?" Kana dubbiin tun garaa isa nyaatte. Nabi alayhi salaatu wassalaam mala gartee hin taane mala siif hin dhahu, gorsa hin taane gorsisaa ka addunyaa fi akhiraa si fayyadu hayaa maaliif hin jennee jee Rabiicaan gaafa kaan. Arra booda yoo Nabi alayhi salaatu wassalaam maaliif hin fuune kanaan jedhu taate, abadan irraa hin qeebalaa jeeti Rabiicaan murteeffate. Rabiicaan wayta murteeffate, Nabi alayhi salaatu wassalaam akkasuma gaafa kaan illee jeen, "Yaa ergamaa Rabbi, ani waa takka hin qabu, masruufa hin qabu, waan hin masruufu hin qabu, waan hin fuudhuun illee hin qabu, maaliin hin fuudha?" jennaan, "Namni na heerumuu hin jiru," wayta jeen, Nabi alayhi salaatu wassalaam, "Deemiiti ollaa tokko jira, naannoo masgiidaa irraa, naannoo masgiida ka dhiyaatu, warra abaluu dhaqiiti, intala abaluu abaluu nabiin kennaaf jeejiiniiti, deemiiti dhaqi," jeen. Wayta itti dhaqe duuba Rabiicaan warri niis irraa qeebale. Ergamaa Rabbii janiiti irraa qeebalanii intala gartee nikaa godhaniif. Wayta as deebi'e duuba Rabiicaan, Rabiicaa kana ulaagaa takkallee ittiniin odoo ittiniinin kennaniif. Wayta kana duuba warra duubaa san ilaa ammallee rabshaan isaanii xiqqosho deemu jirti waan ta'a, warri sukuuratii gaafadhaame. Jiddumaanuu gaaf tokko darsicha tokko sheeka isaa bira dhaqee, dhiifama, darasaadhaa addaan galte, fagoo irraa dhufee inni sheekaan, "Ilmi na barsiistu malee," jeen. "Lakkii boo, maali, halqaa teenya xumurree jirra, adda yaa'uuf yaanaatii xumurree jirra." Boru walitti deebinaa jeen. Lakki, ammumaan fagoo irraa hin dhufe, amna dheertuu irraa hin dhufe, ammumaan tana na qaraasistu malee. Daristichi sheeka gadhiisuu dide. Sheeyni nama ija hin qabne, kootti jeensiin galchaa. Fuudhee caakkaa keessa geessee na barsiistu malee jeen. Hadiisa irraa katabatee, katabeefi, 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 kootu jeen, ammas hin galcha. Anilleen sirraa hin kafaladha jenne, irraa kafalate sheetichi kun. Darasicha gartee caakkaa keessa isa geessee dirqiidhaan ilmi irraa barreeffate kana. Sheetichilleen irraa kafalate. Akkamitti irraa kafalate yoo naan jettan, yoo isin istaniin akkaataa inni irratti irraa kafalate isin hima. Hallaga'u jirra. Akkaataa inni irraa kafalate yoo isin ustanii yeroo hanga kana naa kennitan isin hima, insha Allah. Gara mootii kiyyaa deemu. Rabiyaan duuba wayita gartee intala kennaniif, nabitti alayhi salaatu wasalaam dhufee maal jeen? Yaa ergamaa, ammallee yaaddawaa ta'een, haala yaaddawaa ta'een dhufe Rabiyaan kun. Yaa Rabiyaa, hee, maal taate? Maaltu si qunname? Yaa ergamaa Rabbi, warri intala naa kennanii maalii waliimaa godha jeen duuba, ammaan tana waa takka illee hin qabu ani. Kana faamilii isaa keessa Rabii maali, nabi alayhi salaatu wasalaam faamilii Rabiyaa sanarraa nama tokko yaameeti, deemiitiiti hoolaa tokko barbaadiiti waliimaa godhaa jeen. Gee haaloo ni beeytanii miti? Rabiyaadhaa haaloo wali qaban. Rabiyaadhaa wayita haaloo wali qabanii hoolaa gabbataa tokko warra soddaa geessan. Ammallee warra soddaa irraa qeebale, irraa gammadan. Dura irratti makriidha. Makrii nan gaafanne jeen. Makrii nan gaafanne, deemaati makrii wali qabaa fidaa jeen. Hanga firii timiraa takka dahaba fuudhee itti geesse. Sanillee irraa gammadan. Ammallee Rabiyaan haala yaaddawaa ta'een nabi dhufe. Yaa Rabiyaa, amma hoo maal taate? Yaa ergamaa Rabbii, wani waliimaa godhu takkallee hin qabu jeen. Wanni waliimaa godhu hin qabu. Akkaan dura dubbadhe sanitti hoolaa ammaas itti geessan. Kanallee irraa gammadan. Yaa ergamaa Rabbi, ammallee gartee hoolaan kun gidee qalan waan nyaatan hin fedha. Biddeena hin qabu, waaniin itti kennu hin qabu jeen. Kana maal jeen? Deebii Aayishaa bira dhaqiiti waan mana jiraatti kenni jeen. Aayishaatti wayita dhaqa, radiyallahu anha, ani ifiifuu mana jiru, wannummaa mana jiru hanga kana, okay, eega ergamaa Rabbii si erge jettee fuuteetti kennite. Tanallee itti geessan. Warri soddaa maal jeen yeroo kana? Midhaan kana nuutu bilcheessee biddeena buusaati, isinilleen deemaatii korbeessa kana takka hoolaa kana qalaa fidaadha. Akkasii waliimaa godhanii aruuza gartee Rabiicaadhaa gaggeessan. Achi booda maaltu tahe? Ammallee Rabiicaa isumaa yaaddawaa ta'e harka nabi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ergamaa Rabbii, masruufa waan hin masruufun kan qabu jeen. Ganama waan gartee waan hin jaartiidha zambiila keessa kaa'u, waan magaalaan dhaqattu hin qabu jeen. Nabi alayhi salaatu wasalaam ooyiruu takka kanneef. Ooyiruu tana isaa fi Abubakrii walitti ollaadha. Asi bakkiin deemuuf, ahibbatii fillah. Abaabakrii fi Rabiicaan daangaa irratti wal dhaban. Muka tokko, mukni kun daangaa gara ooyiruu tiyyaatiin jira, mukni kun gara ooyiruu tiyyaatiin jira jedhanii Rabiicaa fi Abaabakrii wal dhaban. Abaabakriin nama akka malee oowwa, radiyallahu anhu. Kana duuba jecha je'een Rabiicaadhaan. Akkasuma ammallee Abaabakriin awwaab, nama akka malee gara toobaa deemu. Jecha Rabiicaan je'e kanarraa sheenawee, dhukkubsatee, laalatee maal jeen? Yaa Rabiica, narraa kafaladhu. Abadan sirraa hin kafaladhu, kamittiin sirraa kafaladhu? Rabiica, narraa kafaladhu. Hin kafaladhu, ergamaa Rabbi irrattiin si kasasa jeen. Kana odoo waliin deemu jiranuu faamiliin Rabiicatun arkite. Aboo, eessa yaatan? Akkana ergamaa Rabbii bira yaana. Abaabakrii dubar akkana Rabiicaan jee, ammallee deebi'ee Abaabakrumaatu himachuu deema. Hay, ifii waa siin je'eeti ammallee deebi'ee si himachuu deema ja'anii odoo waliin deemu jiranuu maal jedhaniin ammaa isaanuma keessa? Yaa jaran, eessa yaatan? Ergamaa Rabbii bira yaana. Maali? Akkana, akkana, akkana. Yaa jaran, isin namicha kana beeytanii jedhan. Abaabakri baananii, namicha kana beeytanii? Dhuu shaybil muslimiin, manguddoo gartee islaamaatii beeytanii? Nama kana waan taate beeytanii jeen. Wayta kana duuba akkanatti nabi bira dheeytanii. Nabiin isinit dallanee, Rabbiin isinit dallanee, Banii Aslamaan hin halaakiminiitii deebi'aa jeen. Akkasitti Abaa Bakriin dhaqee waan kanatti himee, Abaa Bakriin ni booye duuba. Rabii'aa hee maali akkana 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 jee wayta itti hime. Rabii'aadhaan maal jeen? Nabi alayhi salaatu wassalaam Abaa Bakriif araarama kadhadhu jeen. Ahibbatii fillah wanniin deemuuf. Abaa Bakriin isaatu daangaatti dabre. Kabajaa Abaa Bakriif qaburraa kan ka'e, kabajaa ulamaa'irraa qaburraa kan ka'e, irraa kafalachuu dhiisi, bal inumaa irraa kafalachuu dhiisi araaramaa'uu kadhateef. Ahibbatii fillaah, keessaafuu xaalibul ilmiin zamana amma jirru kana. Keyf alaaqaan teenyaa fi alaaqaan ulamaa'ii teenyaa. Ulamaa'iin teenya nu dura Rabbii keenyaa wajjii wal baran. Bal inumaa namni tokko yoonii fi gartee miizaana isaa eeggachuu barbaade, nama isa irra guddaatiin maal jechuu qaba? Namni kun Rabbiif jecha naa sujuude. Rabbiif jecha na dura sujuude. Inni guddaan hoo maal ja'an? Namni kun, mucaan kuni na booda diliin irratti katabamuu eegalte. Kana miizaanni ahibbatii fillah bakka jirrutti yeroon waan gabaabduu taateef jecha nin gabaabsa. Abbaan madrakaas na jala dhaabbata. Saniifuu ulamaa'ii teenya bakka isaan jiranitti harraa faayideyfannu. Isaan haa kabajnu, bakka guddaa haa qabaannu, hawaasni keenya keessaafuu. Hawaasni keenya nama diin baadhatee deemuuf ammallee ni jaalattan hin jaalatan jechuu miti. Ammalle bakka guddaa haa kanninuufi. Diin kanaaf bakka guddaa haa kanninuufi. Diin kuni gartee onnee teenya keessa haa jiraatu. Saniif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haajaa teenya ta addunyaa fi aakhiraatillee nuuf dagaagsa. Wabillaahi tawfiiq. Haadhaa wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.